jalqaba. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقولي سكين مرتبوطو بقى جمال. فردشان كون تكتي مرتبوطو أن يتنيو جمال أبو مصعب الفاجر. إنكجينا. الحمد لله جبي الرفع. جرى من تا إسلام عن جبي أجر وإني كان أقول عليه جو اتكاب سويني كنا مرة. كارا فردشان كون إجتت كنا مرة قولي مرتبوطو وان كمان كم. Haqaa amantaa dhugaa amantaa dogoggorri tokkolleen keessa hin jirre sanitti deebi'ee jira. Baga gammannee baga gammaddanii isiniin jechuu barbaanna. Gammachuu guddaan nu dhagahama. Baga gammannee baga gammaddan uleessi keenya akkuma ustaasni jedhan alhamdulillah kulli bani aadan khataa wa khayru khattaa'ina at-tawwaabuuna dogoggore at-tawbatu tajubbu maa qablaha jenna gammannee inni baga gammade isinillee baga gammaddanii alhamdulillah gara hundee asli fitratallahi allati fatara an-naasa alayha isitti deebi'ee jira alhamdulillah rabbil alamin jedha. Galatooma ulfaadhaa isin kulliinuu ganamarraa waan kana qabsooytanii milkii kanarra gahuun tokkoffaa warra miidiyaati wanni nu dhaamnu isinuu Yesuus hin jedhini malee gariin keessan ka shahaadaa qabsiisan matammaan keessan wallaahi dhaafin eebii teessan tagaara geettu tamalkaa geettu awwaaltanii lafa jalatti tanamaa qotaa ooltan alhamdulillah baga ammoo islaamummaa rabbi isinirratti hin buusini nuti yoonaa achillee warri murtii guutoon gara keenya deebi'ee jettanii ganamaa galgala hadraa gootan intahatil qadiyyaan teessan yoonaa achi qabalee biraa soqadhaa malee nuti nama keenya nama islaama ka gara keessan itti fiddan hirribatti hin qabnu. Allahu akbar. Tafaddal. Alhamdulillah baga rabbiin daandii jalqabatti rabbiin nagaan si deebise alhamdulillah baga gammaddee baga gammanne maaliifi wanti tokko tokko namatti mul'ataa namatti fakkeeffamaa indo gongora namni erga dogongoree durumaa qalbiin keessaan baane miira namaattu ilaalcha namaattu yaada namaattu adeemsa namaattu karaarraa namakse malee ani keessaan baane jedheeyyuu ammaa bakka kiyya jalqabaatti shaadaa jedhee deebi'ee jedhee alhamdulillah baga rabbiin si deebise alhamdulillah rabbiif galanni haa ga'u. Amma kana wajjin wal qabatee dhaamsi gabaabaan warra miidiyaatiif dhaamuu barbaannu. Kaduraa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti kijee yassiruu walaa tu'assiruu bashiruu walaa tunafiruu islaamummaa walirra laaffisaa walirratti hin jabeessinaa waliin baqachiisinaa wal gammachiisaa je namni har'a wanni wal baqachiisuun arraataa wal baqachiisa gochaa wal baqachiisa jechaa wal baqachiisa akkaataan illee wal baqachiisa gaafii nama gaafatuu fi deebii deebisu keessatti illee arraa keessaa'uu miidiyaan humna guddoo ta'ee jira waa hundaafuu jechaafis humna guddaa gochaafis humna guddaa akkaataaf illee humna guddaa kanaaf wanni isiniin jennu ulamaa'inis du'aatininis warri amantaa islaamaatiif xabaqaa taatan hundi jecha keessan eeggadhaa arrabni lafeen qabu malee lafee nama cabsaa gocha keessan eeggadhaa akkaataatti dubbattan namni waan dubbatu akkaataatti dubbatu yeroo dubbatu maaliif akka dubbatu waa hundaa'u adda baafatee dubbachuu qaba. Arraanni kun nabiin alayhi salaatu wassalaam bakka fagoo nama geessaa jaan baharraa dhihan nama mucaachisa dhiharraa baan nama mucaachisa. Kanaaf islaamummaarraa dogoggoranii bahuun obboleessa keenya qofa irratti hin baane isa duraas seenaa keessa seenaa dubbisaa laalaa hedduu dabre. Fakkeenyaaf Abdullah bin Abi Sarhi namni jaaniin gaafa makkarraa Madiina godaanan cinquma Madiinaa keessa jirtu rakkoolee takka takkarraa amantaa gallakkisee makka deebi'ee gaafa nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam makka cabsee fatii ogguu dhaqu Usmaan ibn Affaan manguddummaa harma wajjinuu gadi obboleeyyanii manguddummaa harka qabatee fidee islaamummaa deebi'ee islaamummaan isaa tolee boodarra gaafa Usmaan khaliifaa rasuulaa ta'ee biyya bulchu Masri amiira Masrii ture Abdullah ibn Abi Sarhi sun jechuudha. Murtii guutuuf illee san kajeellaa lammaffaa seenaa takka takka isinii kaafnaa Ash'as ibn Qays jaanii namni tokko akka seenaa keessa jirutti gaafa nabiin alayhi salaatu wassalaam du'a nabii irratti namni hedduun islaamummaa irraa deebi'e. Inninis hireen sun dogoggorri sun isa mudatee waan isa wal fakkaatee wajjin wal qabatee islaamummaa gadhiise. Nabiin akkamitti du'a jee nama hedduu islaamummaa gadhiise. Nabiin akkamitti du'a jaanii nabi bar rabbii miti ergamaan rabbiiti ilma namaati.
gaafa inni du'u jechuudha. Booda lola Khaalid